Jazaakumullahu khairan. Hedduu dubbachuu barbaadu, hojii irratti haa argamnu. Dalaguudhaan, hojii san argamsiisuudhaan, mana barnoota irratti warri jiru barnootatti cimuu qaba, hojii biraattis warri jiru cimuu qaba. Al-mu'minu al-qawiyyu khayrun jaan Nabii sallallahu alaihi wasallam. Mu'mina tahee jabaa santuu jabaadha isaatu jaan. Karaa hundaanuu obboleewwan lallaafachuun barbaachisu, hedduu dubbachuun barbaachisaa. Ulaamaa gurguddaa jira, namoota hedduu jira. Jazaakumullahu khair. Jamaa kana wantoota akkanaa kana cimsuu barbaachisaa. Isin cinaa jirra. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Ustaazni keenya itti gaafatamaan ijaarsa majlisaa naannoo Hararii dhaamsa bareedaa fi yaada gaarii nu kaasanii jiranii. Inshaallah asumaan kaa'ee ustaaza keenya illee Rabbi umrii nu haa dheeressu. Amiin hin jettanii san? Rahmaanni anta umrii Rabbi nu haa dheeressu. Amiin yaa Rabbi, amiin. Amiin yaa Rahmaan, amiin. Kanatti aansuudhaan kaa nuti sagantaan keenya illee tokko lama jettee ammaan tana haa eegaltu malee, namoonni isin keessa jiran dhiiroo nama akkana barataa keenya keessa jira kan jettan ganaa hedduu isin keessaa ol baasuu keenya jechuudha. Asirraa daawwaanii fataa ganaa kan isin godhan asumatti aansuun walaloo ajaa'ibaa fi babbareedaadhaan asirraa shaashambaa kan isin godhuu taa'u obboleessa keenya Ahmad Mulkaa falyatafaddal mashkuura wa mahjura. Takbiir! Takbiir! Maali takbiirtaan gidduun tun boqabbanaa ture? Takbiir! Takbiir! Gama shamarranii kana malee gama dhiiraati waan dhagahu takbiirtaa. Takbiir! Kanaafuu obboleessa keenyaa wajjin turtii gaarii isiniin jenna. Xiqqisho gamanas. Gamanas seenuu. الحمد لله أنشأ وبرع وخلق الماء والثرى وأبدى كل شيء وزرع، لا يغيب عن بصره دبيب النمل في الظلمات إذا سرى، الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما تحت الثرى، وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى، خلق آدم بيديه فجعله أبا موقرا، وبعث نوحا فصنع الفلك بأمر الله جرى، ونجى الخليل من النار فصار حرها بردا والسلام عليه فاعتبروا بما جرى، وكلم موسى وآتاه آيات ناسيات مثل البصيرة بوجوه يرى، وأيد عيسى بمعجزات الظاهرة والآيات الباهرة، وفضل محمدا على جميع الرسل والأنبياء بلا مرى. أحمده سبحانه على نعمه التي لا تزال تطرى، وأصلي وأسلم على المبعوث في الأم الهرى وعلى آله الطيبين الطاهرين الذين انتشر فضلهم في الورى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، نمالي ونسبة طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة نزلا. Adeemsa keessan tole, dubbicha keessan tole. Maashaallah, teessuma tana rahmanni Rabbi haguugee jira. Malaayikaan Rabbii marsitee ni jirti. Rabbiin nama isa bira jiru biratti isin dubbachuuf jira. Maashaallah, jaame ta'e. Maashaallah. Teessuma tana kunoo teessuma jannataatti Rabbi isin baay'ee jira. Teessuma jannataatti Rabbi isin baay'ee jira. Ani waa tokko iyyuu karaa walaloo kana waan akkanaa hin danda'a, beekumsallee jedhanii qabu, warri gorsaa isiniif kannan maashaallah ni jirani. Bismillaahi jeetiin Rabbi kiyyaan dursaa, Rabbii dhuma hin qabne aangoo mootummaansaa. Alhamdulillahi jeen Rabbi faarsa, Islaaman godhee qajeelcha nuuf buusa. Ummata Muhammad caaltu uumama isaa, nagayaa rahmata nabi irratti buusa. Ali fi saaba taabii hundatti aansa, hunda nama deeme karaa millaa isaa, nagaya Rabbi ibsate hunda isaanii faarsa. Isin irratti isaa jiraatu moo jirkaan gama isaa? Isin irratti isaa jiraatu moo jirkaan gama isaa? Ulamaa Islaamaa doktarran beekamaa, warra shirkii tokko isaa wajjin falmaa, tokkichummaa Rabbii uummatatti himaa, karaa diin Islaama guutuu nu yaama. Dadhabatu hin jenne galgala ganamaa, yaada dubbana isa ulamaa Islaamaa. Sheekh Adam Tolaa faayaa mootii alamaa jannata kanniifi abbaa arjummaa. Sheekh Musaa Su'aalaa dooktara beekamaa umrii dabaleefi lubbuu siyaaramaa. Barsiisee aqiidaa xiqqaa guddaa namaa rabbiitu badhaasaa barguyyaa qiyaamaa. Nutis ni jaalannaa isaan jala yaanaa qabanne karaa yaqiinaa hadiisaa quraanaa qabanne karaa yaqiinaa Hadiisaa Quraanaa. qabanne karaa yaqiinaa Hadiisaa Quraanaa. kan addaa qabaa tajwiida sagalee sagalmasaatu kana iyyuu amalee keebalamte kadhaan eeggadda guyyaa labsii dastuura achi wajjin oolle kan nuuf godhe san. Aamiin ta'an cinaa jenna irraas daran inuu akka kalee daran akka kalee akka durii har'a garuu ga'u guddoo gaanii jaallee raahaa addunyaadhaa wama cufaallee xiqqeenyaa bulchaa sirraan oolee isaan wajjin seenuu borus jennatallee ollaa habiibiidhaa Muhammad jaalallee eenyu seete ati silaa abbar Sheekh Muhammad Arroollee eenyu seete silaa abbar Sheekh. Okay, assalamu alaikum isinoo jaallan kiyya qaalii. Amiirota biyyaa fi ustaazonni qaalii salaamtuma tanaan dabalti jaalalli. Salaamtuma tanaan dabalti jaalalli hedduu namatti tola wallaahi keessan kun haalli na kennitan lubbuu irraa rabbi wakiilli jaalaltii diinii qabdawwan hundaa'ani. Maddaa raashichi ilaalamee shamarran qaqqaalii. Maddaa raashiidhaa ilaalamee shamarran qaqqaalii. Bakka iyyuu lalisan fakkaatan ililli. Aadamis onnatee godhaa jira yaalii. Haala kanaan deemnaan waan ta'us madaali. Jabaa dubboleessoo akka kun qaali. Jabaa dubboleessoo akka kun qaali. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Eegaan akki jee rabbiin geen dargaggeessaa suuratul kaaf keessatti guddisee waan isaa mata mataa dheeru hin yaadachiisa. Mata mataa jennaan shakkii irraa dhiisa. Biziin ta'in abbaa sodaa keessa firii ta'an immoo qalbii nu caqasa. Eega haaliqaati meeyyuu siyaasaa milkii mana lachuu eenyutu ba'a godhee sirriitti si ibsa. Mishiree yoo ta'an nuti isinirraa gatteenyaa mee ammas tas baasa. Dafaati ammas tas baasa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نحن نقص عليك نبأهم بالحق. Info mirkanaawaa of bira sitti nawaayee dargaggeessaa. Khaliqaatu jahanamitti odeessaa. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Ayata 18ffaa suuratul Kaaf keessa mee dhaqaa dubbisa. Waan si dinqisiisaatti jiraachisa keessa. Rabbummaa himata mootichi gaafasii gurraanii dhageessa. Haalatti jiru kana mee isin irratti deebisa. Ijoolleen dargaggoota jirtu achi keessa rabbitti amananii gurraanii dhageessa. Nuura yuurana kana rabbiin bakka fadhe dhoofsa. Qaceeloo daballeef jaaddaran isaan gajjabeessa. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا jaanii dhageessa. Isinillee jaamee amma raaqaasa. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Seenaan ijoollee isaanii waa'ee nama kaasaa muka 16ffaa mee dhaqaa dubbisa. Sababbii isaanii waan si dinqisiisa. Saree isaaniitu jannata seensisaa. Takkitti isaatu seeriyyaa saree jannata keessa. Dhiiratti hidhachuun itti si dhiyeessaa. Ifiga tahaa qarreen nama kaalsa. Habiibii keenyalleen dargaggoonni faarsaa. Amantii na wajjin isaantu gaddaa beekan immoo dhiisa. Kaleessa turre har'a bakki jiru eessa. Pilaan fuulduraaf jiru biyya keessa. Uummata hawaasa musliimaatiif jiru biyya eessa. Jennee of gaafachuun bara eessa. Jennee of gaafachuun bara eessa. Alhamdulillah jenna waaqatti Haramaya Yuunivarsiitii kolleejjonni marti kan waliin dhufamee caayatiin jiratti. Afeerraan kaaniqaa uwwi namayyuuti. Waamicha shaadaa waattan namuuti. Allahu yaa Allah yaa Rabbi yaa mooti. Galanni kee silaa waan ganaa miti. Galanni kee silaa waan ganaa miti. Milkaa'insa kanaaf kadhamaatan marti. Firdoos yaa waltan keessa lappaati. Hojjettan seenaa gara fuulduratti. واعتصموا بحبل الله akka rabbiin jedhetti. Tolaa fi kun garuu yaginni achitti harka ol qabadhaa akka rabbiin jedhetti. Kalimaa لا إله إلا الله nu biyya walitti obbolummaan dhugaa wallaahi tanaati. Amrii duuniitu bara amma jirutti shaamaan qalbii keessaa amma ooyutti ifeen mul'atee gubbaan nu ga'utti dhugaa guduunfamee amma ifuutti ijaarsa sobaan gadi nutti ergaa keenya galmaa lamma geenyutti wareegni nuraan nu bakkuma cufatti rabbuma qofaa fi haaram namarratti takbiirtaa uwwisuun onneedha nukkooti sagalee mul'isaa bu'aa amma jarjaraati. Sagalee mul'isaa bu'aa amma jarjaraati. Quraana nu tuusee barratti guddaanii yaa bu'aa bara nu xiqqaa fi guddaanii. Shaawara Qur'aanaa yeroo seentanii waswasa sheeyxaanaa firaachi dhooytanii hiraa xaahiraarii firaachi yaatanii biiziin taatanii haara galfattanii ganda akhiraatiif yeroo laftaatanii akkana jedhanii keenya yeroo dhanuuti himan. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ayyee sheekha keenya nu dhufe maashaallah. Quraanni buusee barrattiin guddaanii yaa bu'aa barannoo xiqqaa fi guddaanii shaawara quraanaa yeroo seentanii waswaasa shayxaanaa firaachi ooytanii hiraataa hiraaris bara firaachi ooftanii biiziin taatanii haara galfattanii ganda akhiraatiif yeroo laffaatanii hojii jirraami. Bilaashii hojii jirraami. Ganda akhiraatiif yeroo laffaatanii akkana jedhanii keenya biibiini hoggaadha nuuf himaa ajrii qabu Qur'aanni harbi takka irratti sawaaba 10 magantaa siif seena fuuldura Rahmaanii keessattuu Baqaraa fi bara Aala Imraanii yaa nama qaraatu kalaamu Rahmaanii way nama milkoofte siif tole carraanii tola sitti oolee Rabbiin kee guddaanii akkaan naaf jabaadhu biratti hin laafinii akkaan naaf jabaadhu biratti hin laafinii. Yaa nama hin baranne kalaama Rabbiiti nasiyaan siif dhaamaa dhageessirritti sitti xiqqeessine Rabbiin yeroo teeti Qur'aana barachuun maal si ulfaatti fageenya illee dheettu sun dhufe manatti deebii qopheeffadhu fuulduree Rabbiiti deebii qopheeffadhu fuulduree Rabbiiti. Ittiin deddeebi'ee boo galata Rahmaanii qabna garuu jamaa Aliyyi Usmaanii waan baratan irraa kan wal barsiisanii yaadota mul'iftan shaa'ira diini anis ta'uun kana barisi wajjiini diin kiyya kaddamuuf isin taatanii yoon ifin honjee barra barisaanii Rabbiin ufaa kan nu taqwaa fi imaanii Rabbiin ufaa kan nu taqwaa fi imaanii. Maashaallah maaddaan Araashiitis taa gareen Sumayyaanii Aashaa fi Khadiyyaa jabdu Sumayyaanii Hafsaa fi Asfaanis cimtu dorgommiinii siiraa nabii fi aqiidaa hedduu qaraatanii buluugaa riyaada sadruun fixxanii tafsiira horkeetti haaftanii anuu rifadheetiin lafaan haaftanii isin warri dhiiraa kun nama namantanii ijuma keessaniin baga agartanii ammaan tana kunoo yaadaanuu kuttanii ani hin beeku walleen waan taatanii kunoo hafuuran baaftanii. Uftii tosii bana jaaltu shamarranii siitan oomishtuu jaa'ibi sheekkanii kanaaf isin jaaf irratti hin laatinii jabaadhu ni taataa haala yobbuusanii jabaadhu ni taataa haala yobbuusanii. Okay. Wanni islaaminaan feetu dhaloota qubeerraa waggaa dhibba meeqaaf kaayyadhu karoora ilmaanillee taatu eenyu ni jijjiirra warra karaa kutee barii barraa qarra Umarii fi Hamzaa Liyyila Haydara dhiira akka isaan isin dhabee addunyaarraa Muslima Faalisxeenaan tunu baraaraa Wafalaa irraa simta Muslimaa irraa Siiriyaa biyyaa baasaa utuu hedduu nama raraa dadhabbii ijaarsa hedduun sitti haaraa Walloo tolchi ilaaleen daran sitti haaraa Du'aa godhaa fi namayyuu adeeraa Gidiraa fi rakkoo hunda nurraa turaa Gidiraa fi rakkoo hunda nurraa turaa. Hamtuu fi hammaataa kan keessaa laati sirrittaan minciigoo himi Rabbitti kan nurraa haa hin toonneesitti hafuuratti kuti bobaatti darbiiti hirriiba isa kuti eega baara buuti dhiifama obboleessa Rabbumaaf jiiti hammitti jaaniitti nurra kufaniiti hammitti jaanii nurra kufaniiti. Nuti mucaasii nama nagayaati kan nama hin miine eega tokko hojjechuuti sharkii fi shirkii sodaa makluuqaati baasii maqaa isaa darbii halaalatti hubbii seenutti darbimee bakka sanitti. Gatii nutti godhe oomisha biyyatti kan addaan uffanne nuti shakameen alatti rizqii fi bal'anni gubbaa tana jirti. Eenyu haayyisu asiin ol du'eetti haadha abbaa keenya tolatti oolutti hawaasa muslimaaf tajaajiluu irratti masjida madrasaa ijaaruu bakka iyyutti. Masjida madrasaa ijaaruu bakka iyyutti arraba faaruu kaayee barumaan baratti imaanaan jiraachuu jireenya guututti qur'aana hadiisaan kan jechuu irratti firdoosi galuu gandaa akiraatti isinitti gabaabsa isinitti gabaabsa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.